hayyoonni karayyuu barreessaa jiranii isiniin jenna. Biyya tana beeki namaa qabalaa lamma biyya Afrikaa tana keessumaa namoota irratti hirkattee bulchituu jira sigala. Warra ati irratti hirkattu kana siiman dhaqanii bakkatti siimanii jira hayyoonni. Amma abiyyi irraan beeku inni xaaliyaa moonee jee kana maarri lafa dhiitu san inni dhuga seesi. Xaaliyaan rabbumaa jecha nu dhiiftee kutti siigalee duuba kana rabshaan xaaliyaan keessaa uumamnaan rabbumaa jecha nu dhiiftee isii kuttee amaarri seenaa dogoggoraa barreessee ayi Minilikichi dhaqee maarree jee abboon keenya akkana ta'e zarraaf jechuu ture. Inni kana dhugaa see Ameerikaa unii moo'ee maraataa biraa dhagaan fudhatanii jiran sigalee fudhatee si gadhiisa waan ta'eef sigalee inni kassee addunyaa tana guutuu namaatu harkaa qaba. Amma Yuukireen tana osoon pirezidaantii Yuukireen yaamini Tiraamp dheengadda namicha Raashiyaa yaamee waa'ee Yuukireen haasa'ee jechuudha. Dhaabsisuu isa danda'a jechuudha sigalee. Kan lolu jiru kadhumu jiru immoo uummata Yuukireen. Kadhaabsisuu danda'u immoo Ameerikaadha jechuudha. Sigalee. Saniifu biyya tana addunyaa tana namaatu harkaa qabaa inni isaafuun galle. Bara nama duraan jecha tokko jeeni manzara shimallisiin itti ilaaltuu fi kan addunyaa itti ilaaltu kana manzara lama qabaadhu jedhe. Inni kuma shimallis hoggii inni waajeen alba'ee lafarra fiigu addunyaan guutuun akkas se'e. Saniifu hayyoonni keenya bakka himamuu qabdu hunda waa himan. Tokkummaa keessan jabeeffadhaa ijaaramaa nuti Itoophiyaa diiguu hin barbaannu deemaa ijaaramaa nu koottaa jedhanii ijaaramanii agarsiisanii. Abiyyi ni kutaa mii ni kutaa. No matter what. Ati masi fakkaachuu dhabuun malchiisa. Maaliif isaa waraana eebisu gartaa isaa muka dhaabuu eebisu. Abiyyi baay'izawwee hoggii muddame hoggii gartee albaatii qabachuu dadhabee muka dhaaba. Takka waraana eebisa takka jimma dhaqee dachii haxaawa takka bashaasha dhaqa takka ganda khibbaasan dhaqaa jechuudha. Bakki dhaquu danda'an ganuma. Saniifu ummanni keenya booda harka babbantanii abaluun nu khasaare abaluun jijjiirama kanarraa mayse abaluun maal ta'e jechuu dhiiftanii ammarraaf qopheessuun dirqamaa jechuudha. Kaadireef kaabineefis dhaamsaan qaba. Kaadireef kaabineen ummata keenya miidhaa jirtan, ummata keenya hidhaa jirtan, ummata keenya rakkisaa jirtan. Laal qaallichii fi Abudabeetti isin biraa baqachuu ta'a. Ifi xayyaara qopheeffatee jira. Waan Dooktar Milkee isaan juusan isin amma hanjamaatti godha xayyaara jala rafaasan isin hanjamatti godhu jirtanii isin hanjamatti godhaa jirtanii namichi laal paayileetii jijjiirratee jira jechuudha. Paayileetiinu Araboota kana. Paayileetiinu Araboota. Gaafa garteechi dubbiin dhumattee Ameerikaan dawwaltee ni deemtamoon deemtu ichitti biyyee taatamoo biyyarraa baatee maallaqa saammattee nyaatta gaafa jedhaniin booda paayileetuma Abudabee dubbisa jechuudha. Isini achitti hafu. Isini ka ummata keessan keessatti hafu. Ilmaan keessani ka ummata keessan keessatti hafu. If eeggadhaa kaadireef kaabinellee. Isin karaa dhayxan hin qabdan. Ummata gartee har'a miidhu jirtan kanaa hojii jiraachuu teessa. Qawween har'a ummata kanaan miitan aangoon har'a ummata kanaan miidhu jirtan tun isin harkaa fuudhamuu teessa. Gaafa sansii fi ummanni ati miidhu jirtu sun tokko taatan. Gaafa san yaa Rabbi eeysana keeyse maana uumteessi qabataa. Ammuma ummata keetii eeggachaa deem. Milishallee warri nama dhiittu kun sigale if eeggachaa warri sirni kun namaan
cabsu jiru milishaa kanaa fi warroottan kana sigala ifee eeggachaa namichi ifii ni deema. Yaadadhu warri Mangistuu Hayilamaariyaam wajjin nama ajjeesaa ture har'a isaanii hidhaanidha jira malee Mangistuun Zimbaabuwee keessa bashannanaa jira. Bashannanaa jira. Saniifuu kunis gaafa kute hidhamee ollaan jibbamee itti rakkatee rakkifamu isinii jechuudha. Saniifuu bakka deemtan bakka teessanitti ummata keessan hedduu rakkisina. Waan dhufuun beekamu. Jijjiiramni har'a boruu guyyaa lakkaawwachaa jira. Ni dhufaami ni dhufa laa shakka fi kan. Gannummaan kun xiqqoo lafti qoqqoorteetuma namnummaan haa walitti qabamu. Eeguuf teessa ni dhufaamiitii ni dhufa. Sigale. Dubbii rabbiitii fi dubbii jaawarii ittuma dhufta. Ni turta malee ittuma dhufta. Saniifuu arraabsi fakkaachuu dhabuun malchiisa. Boruu garuu sigale yaaba osoo gaafa sheekkaa bakkas naanjuu san dubbii san tuffachuu baadhee dubbii san dhageeffadhee sigale jettanii wanta injiina faarsee bulaanis warri gandaalizimii warri federaalizimii dhiiftanii gandaalizimii hordoftan mee suuta jaa oggii arrabsitanii suutuma arrabsa warri madura jaawar kana arrabsees warri madura marroo arrabsees kakka kiyyaa kun kamarroon du'ee jee sigale oggii jecha san yaadanne buloona 45 mataa kana keessa gannuuna qamaa jechuudha. Maaliif nu fakkaateeti nama hijibuun hin barbaachifne wajji teenyee hijibne edaawwanni isaan ichi nutti himan hundi hijiba sigale nuti way dhugaase nuti ree dhugaan qabsaa'u jirra akkuma keenyatti kutannoon qabsaa'u jiran seenee sigale. Saniifuu warri waa arrabsitaniis warri waa diidaniis suutuma jaa booda akka gartee sheenaan qiyaamaan isin hin qaban qiyaamaan isin hin qaban wanta jaa hayyoonni keenya dhaamsa dhumaa hayyoonni keenya woboon teenya amma hujii isinirraa feenaa jaaramtan duraan bakka takkittiin Oromoon humna qabaachuu turte siyaasaadhaan dubbiin gajjette siyaasaa hayyoonni dhufee isinii qabe tarkaanfiin teenya tafannoo caalaa laaleessaa ta'u qabdi. Tanfannoon qaallicha shayxaana kanarra geggeessitu caalaa laaleessaa ta'u qabdi. Hayyoonni keenyaas jijjiirama hujii isinirraa barbaanna. Dhiibbaarra godhu gamaa gamanaa dhiibbaatti godhu nu dhageeffatan ijoollee teenya sigale kabajaa nuu qaban waan ummanni isaanii jiru hundaa'u marrorraa eegali jawwee taayyeen ifiifuu hidha jira sigale hundi isaaniituu nu dhageeffatan ilmaan keenya namni hundinuu itti dhiibbaa godhu qabdan namichi kun yoo kanatti amata tokkoof itti fufe ambiitti sunuu yoo kuma rabbiitii jiraatte hin beeku malee waan jiraattu natti fakkaatu ummanni rakkatee qiyaamaan qabdi ummanni rakkatee yaa rabbi maana uumte sigale maana uumte keessa jira namni dachii gurguree biyyarraa godaanaa jira biyyarraa yaa'aa jira inni dheengadda ummata 157 kaqaala'insa jireenyaa dhabaminsa nageenyaa rakkina baqachuudhaaf bahara jireenyaan jijjiirajee bahara keessa dhume san kan addunyaan guutuun gadda ibsatte san ozoon gaddan ibsatin qaallicha wallisaa du'e san gadda ibsate abiyyi biratti yoon namni namama isa faarsu qofa ka isan faarsine namaa miti ka isan dura dhaabbatu ka namatti lakkaa'u keessattuu nama akka Oromoo tuffatu keessattuu nama akka Oromoo inni tuffatu hin jiru jechuudha. Huggi waa'ee Oromootti dubbatan hechi siin jaasi ummata keeshinii uraa jaabar maqaatti baasee Oromootti ummatuma qabsaa'ee gartee wayyaana jalaa isa bilisoomsee ilmaa fi intalatti gabbaree ichi geesse kana ummata keesha uraa jaanii bar maqaa kana jaanii bar keeysoodhaan
Sinin beeyta waan isini ilma keenya biyya harkaa qaba jedha. Ilma keenya biyya harkaa qaba jedha. Nama hangas takka tuffatu ilmi abbaa tuffatu faayidaan qabu jechuudha. So osoon ummata san gadda isaaniin ibsatini ummata dhume san gadda isaaniin ibsatini gadda qaallicha tokko waan qaallichi sun isa faarsuuf qaduu isu waan isa faarsuuf jecha gadda isa dhagahame ibsatee mootummaa kanaa biyya bulchaa mootummaa duutii gartee ummata inni keessaa hin dhaladhajuu isa gammachiiftu inni guyyaa Oromoon akka gaarii duutee deeqqifatee rafasi diriirfatee rafa guyyaa Oromoon akka gaarii rakkatte sabaa sablammiin akka gaarii rakkatte isaaf tola saniifu ummata keenya qabsoo teenyaaf hoggii hayyoonni keenya guuza barbaadu fira barbaadu warri dura dhaabbatu bilziqinnaa qofa antana usumaafiin bilziqinnaa qofa malee namni keetiin qabsaa'ee diina sirraa kaasaa siin je'ee guuza sii uumu ifiifuu guuza naa uumi abalu biraas naa dhaqe abalu biraas naa dhaqe sababa baluutiis naa dubbisi jettanii adreesa kennuuf qabdan lokeeshina kennuuf qabdan malee abalu bira maa dhayta abalu wajji maa mari'atta abalu wajji garuu qaallichi sun abaluu sanii wajji ta'ee sijjeesu jira sigale obboleeyso dirqama kanaa kan gartee hayyoota kanarra keessan kanaas mee xiqqoo ofirraa xiqqeessa wal arrabsuu kanaas mee xiqqoo ofirraa xiqqeessa sigale wanni isin gartee arraba keessaa wal diigaa keessaa harkattanii jirtu wanni isin beekuu qabdan takkittiin qaallichi kun aangoo tana guutee diigee hayyoota dhabamsiisee harree qofa oli qabeeti aangoo if harka galchee jira yoo rabbiin tokkichi du'aa'ii qotee bulaan godhu jiru kana dhagee yaa rabbi kamallasan nurraa qabi akkuma rafetti hambisi jedhanii du'aa'itti godhu jiranii yoo rabbi kana dhagee akkuma rafetti hambisee akkuma mallasan mataa qabee kuteen boru nama biroo bakka san dhaqa namni sun amaara irra siin sodaachisan kana ta'uu malchiisa gaafa innichi sii dhaqe akkam ta'a amma haaree qabsoo kaata ammaas ammuma qabsooytee sirna firraa jijjiiru sirna gartee siif ta'u sirna sabaa sablammii ta'u sirna ittiin barattu sirna ittiin daldalattu sirna ittiin badhaatu ammumarraa jaarrachuu qabda abbaan fedhe aangoo haa qabaatu boru yoo qabiroo qabate kam taate sirna inni diriirse kanarra dhufee yoo qabiroo qabate aangoon isaa harka jirti wanni hundinuu qaallichi kun aangoo guutuu if harka deebise lubbuu qabaa yoo arra du'e rabbi arrumaa ajjeesu yoo arra du'e mee aangoon nama biroorra dhufti mee ati kam taatawwis mee kam taatawwis haaree akkaatee jetta ammumarraatiif qopheessaa deemee ammumarra sirna kana lakkiinuu hin ta'u sirni qeenxeen nuun ta'u nam tokko jalatti hin bullu nama tokkoon hin hoogganamnu nuti kana hoogganamnu sirna malee namaanii miti hin barbaannu jettee arruma bee magan jettee dura dhaabbachuu danda'u qabda dura dhaabbachuu danda'u qabda yoommoo waan kana dura hin dhaabbanne yoon kana waan kana waliin taatee hayyoota kee kanaa wajjiin dura hin dhaabbanne gatii ati kafaluu teessu rabbi natti hin fide rabbina illee nageessisi gatii ajaa'ibaa kafaluu teessaa gatii ajaa'ibaa maana uumte saniifuu tokkummaa keenyaa jabeeffannu hayyoota keenyaa dhageeffannu isiniin jaa nagaan naa jiraadha kun sheekkaa abbutaati kanuma sheer walii godha sagantaatti aantu yoo rabbi janga walitti dachaanu